Rasuulli godaanuun dirqama taanaanii, kuffaarri Qureeshii ajjeesuuf kaanaanii, qaanii hammatan saahiba isaanii. Abaa Bakri Siddiiq mana isaa deeynaanii ka'anii deemanii. Gaafas jarri lama nu tahee Rabbii nutis namumaa. Abaa Bakri Siddiiq khaliifaa ergamaa, takka dura deemaa takka booda deemaa, ija isaatii ilaalaa gamanaa fi gamaa. Hunkura jalqabaa biiftuu islaamummaa, yoomna harka dhaamaa je'eeti rakkama, nu tahii Rabbii nutis namumaa. Afaaniin dubbachuu laaftuudha fakkaata, akkam jeen himaa yaa jamaa ummata, maal je'ee yoon hime namni naa fudhata. Abaa Bakri Siddiiq lubbuudhaan cinqata, nyaataa fi dhugaatii yoom takkaa yaadata. Akkam godheen baasaa ergamaa rahmata, jarri nu marsanii gamanaa fi gama, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Allah yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Saahiboonni lamaan wal fudhatee bahee, osuma deemanii gaara Sawrii gee, deemsatti fufuufis dubbiin jabaate, goda gaaraa seenuun dirqamatti ta'e, barbaanni Qureeshiin isaan jala gahee. Cinqame Abaa Bakrii lubbuun kokkee gahee, godatti goranii. Gaafas jarri lama nu tahee Rabbii nutis namumaa. Abaa Bakri Siddiiq rasuulaan dubbata, yaa ergamaa Rabbii dhaabbu naa hubata, goda kana laalee naannurraa qorata, yoo hamtuun jiraattees dura naaf fudhata, achi boodaati jalaa hinuu baata jechaatti dubbata, gara godaa deema, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Abuu Bakri seenee gara godaa galaa, seenee ija isaatiin goda kana laala, goda kana keessa hedduu jira boolla, qaawwa baay'ee kana maaltu keessa gala, as keessa waa bahee akkan xuyne balaan je'eeti rakkamaa, furmaanni maaluma, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Taa'ee itti yaadee yaadni isaa dhufa, shamisa isaa baasee addaan kikkitifa, qaawa san hundaa'u carqiidhaan cuccufa, hundaa'u cuccufee qaamni tokko hafa, akkamitti cufa hubadhaa yaa nama, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Garaa isaa addaatee hirpha isaatiin cufa, ergamaan Rabbiitii salarraa ol dhufa, rasuulli dadhabee isaan irra rafa, ifirra ciibsanii ergamaa aalama, nu tahee Rabbii nutis namumaa. Abuu Bakri Siddiiq goda cufee jira, lakkaanuu jawweetu achi keessa jira, achi keessa dhufee miila isaanii jira.